Kanaaf ganama macaafa qulqulluu jalqabnee Maatiyos 8:23 jalqabee lakkoofsuma 23 gubbaattan xumure ganama ammas 23 isuma dubbiseen sagalee yookaan ergaan ani dubbadhu fudhannee gallaa irratti kadhanna jechuudha. Leenyitu akkana jedha. When he go into the boat and his disciples followed him, suddenly a furious storm came upon on the lake, so that the wave swept over the boat. But Jesus was sleeping. Jesus was sleeping. Jesus was sleeping. Jesus was what? Sleeping. Jesus malte tureda, rafi tureda. Iddoo Yesus rafe sirriitti balala. Iddoo namni rafuun hin malle rafe Yesus. Maatiyos kana boqonnaa 23 kana keessatti olaaltani Yesusiif hojiidha. Barattootaaf barumsa. Warra kaaniif immoo fayyina. Iddoon kun warri alaa, warri goodaa, warri namanii for a paganism. This is the salvation ways. Karaa fayyinaati. For its disciples it is a learning time. Isaaniif immoo yeroo barumsaati. For Jesus is a teaching time. Yesusiif yeroo barsiisuuti, barattootaaf yeroo barachuuti, warra kaaniif immoo yeroo fayyinaati. Sadan kana keessaa tokkoon dhabdan jedhee yaada. Nama siin galgalaan gabaan kee har'a tokko keessatti bu'aa argachuu naaf oolin jedha. Kanaaf iddoo kanatti baay'ee sagalee matti logessa Yesuus Kiristoosii bidiruu yaabeedha Oromifisa. Yesuus Kiristoos maal godheedha? Bidiruu yaabee. Amaariffisa akkana jedha 23 ወደ ታንኳም ሲገባ ደቀ መዛሙርቱ ተከተሉት። እነሆ በማዕበሉ ታንኳይት በማዕበሉ በታንኳይቱ እስኪደፍና ድረስ በባህር ታላቅ መናወጥ ሆነ። የዳስቲሞ ግሬት ስቶርም ሰየኑ ሰደና ታላቅ መናወጥ ራፈመ ጉዳይ ተቆጡ አጭ ጉባት ከኤዳ ኢየሱስ ክርስቶስ ብድሩ ያቤ ተዋት ጨውዳፍ ደሙዳፍ ኢዶቴ ተቆ አቁዳፍ biyya tokko iddoo yaade Qifirnaahom mincee gara biyya biraatti dhaqee fayyina guddaa kennuudhaaf Yesuus Kiristoos bidiruu yaabe as our central interpretation akka hiikaa sabara keenyaatti immoo bidiruu yaabuun bidiruu jechuun kan ittiin bishaan gubbaa ce'an miti akka sabara keenyaatti immoo maayidhaan mul'ata. This parable of vision mul'ata. Namni tokko addunyaa gubbaa jiraachuudhaaf iddoo tokko hojii tokko guddachuudhaaf bal'achuudhaaf addunyaadhaaf maal qabaachuu qaba? Mul'ata qabaachuu qaba. If it is there no vision, there is no growth. You can't controlling the world. Mul'atan kan namni hin qabne du'a. Akkas jedheen ture bara 2010 Waaqayyo yoo mul'ata si dhoowwate abbaa mul'ata siif haa kennu. Walumaa galatti sin yoomsiin. Beektonni addunyaa immoo akkana jedhu. Ila geggeessaa dhabuun du'a. Geggeessaa gaarii dhabuun immoo badiidha. Geggeessaa gaarii dhabuun du'a. Geggeessaa dhabuun badiidha. Geggeessaa gaarii dhabuun immoo du'aadha. Addunyaa kanarraa namni geggeessaa qabu iddoo dhaqu beeka, maaliif geggeeffamu beeka, eessa akka dhaqu beeka. Geggeessaan hin jiru taanaan fayyinni hin jiru, geggeessaan hin jiru taanaan nagaan hin jiru. So iddoo kanatti barattootaaf yeroo sana mul'ata qabatee kan jiru ee'uudha Yesuus. Yesuus mul'ata isaa kana barattootatti kennuudhaaf maal gochuu qaba? As Elisha teach akkuma Elsaayin warra boru adaraatti kennu, warra boru raajummaa kana barsiisu mana barumsaa raajotaa banee waa'ee raajummaa barsiisaa yeroo turu mallattoo barsiisan jijjiiramanii gaaf tokko akkuma isaan ijaaruu bal'ifnu dhalootaaf yaaduu akkuma isaan jalqaban akkasumas Yesuus waggaa 33 ji'a 6 ol dachee kana gubbaa hin jiraatu waan ta'eef boru dachee kanarraa hin deema waan ta'eef siidaa baraan hin kufne ijaaree darbuudhaaf bartoota 1272 jedhee as infinitive amma addunyaa guutuu kana namni maqaa isaa tamane hundumtuu duuka buutuudha jedhameera waan ta'eef kanaaf Yesuus warra 12 kana ittaansee warra 72 akkaataadhuma kanaan namoota kumata lakkaa'amanii isaan kana barsiisaa jiru warra 12 kana keessaa warra boru adaraatti kennee deemu warra boru dhalootutti kennee deemu isaanum qela akkamitti isinii kun beeku malee warra 12 keessa immoo iji Yesuus nama meeqa jira? Nama 3 jira. Eenyuun inni baranne? Yohaannis, Yaaqoobii fi Phexros gubbaa jira.
Ila warrun kudha lama keessa yeroo iddoo mistiraa, yeroo iddoo gadi fagoo, yeroo wanta kritika wanta biyya ta'u naaru kottaan yeroo du'aa kaasu. Haleluuyaa. Wanta ina malee afur qulqulluu wanta natti hima. Nama galgala kana Waaqayyo waa itti kennatee deematu jira. Achi dhaabadhee ameen jechuudhaaf carraan nan qabne waan ta'eef har'a gooftaan waa dhoksaatti waa sitti hidhatan jedhee. Namni namuma ta'eetoo jiru, namni namuma ta'eetoo jiru. Yaaqoobiyyuu waan si dhibu keessa ijoollee 11 qabu keessa kan inni baay'ee jaalatu maal jedha? Yooseefidha. Yooseefidha. Yoosef waan obbolaansaa balleessan wanta obbolaansaa godhan galee maal godha turedha? Abbaatti ma turedha. Waaqayyos immoo isuma Yoosef jaalatu jaalate. Amma safar qulqulluu akka akkanaan jedhu nama nagga baasee waatti kennadhuun qabaanaan jira Waaqayyo. Ameen jechuu dandeessa ta'e maqaa sana dibiyatiin galgala afur surratti haa ta'u. Kanaaf bidiruu yaabeedha. Warnani bidiruu yaabu Phexros kan saanii kan ta'e bidiruu mataa saanii kan ta'e qabu. Phexros bidiruu qaba, Yohaannis bidiruu qaba. Kaleessoo Maatiyyoos 4:13 gubbaatti yommuu waamu maal godhe bidiruu isa kan saanii sana gachisiisee dhiisaati kottaa na duukaa bu'aa. Haadha keessan abbaa keessan hundumaa dhiisaati maal godhaa na duukaa bu'aa. Qurxummii qabduun taatan kana booddee kan nama walitti qabdan taatu waan ta'e raajuu fani kana harka bal'isi fudhadhu Waaqayyo gita diriirtutti waa sitti jijjiira. Ameen gita fudhatti dana gussiteera. Waaqayyo gitatti waa buustutti, gitatti kabajamuu dandeessutti, gitatti maqaasaa ol kaasuu dandeessutti, gita maqaasaa sirratti eebbifamutti Waaqayyo har'a galgala kana iddoo sitti jijjiira. Abaadii kaatiya taasin haleluuyaa. Kanaaf utuma ameen jettuu mana geettameenis siif haa ta'u. Ila kottaa na duukaa bu'aa kana booddee qurxummii qabduun taatan kan nama walitti qabdan taatu yennaan haadha isaanii, abbaa isaanii, bidiruu isaanii, kiyyoo isaanii gatanii isa duukaa bu'an. Egaa isaatiin qabsa kan ittiin deemamu. Amma bidiruu Yesuus bidiruu seenee achiin isaan bidiruu Yesuus seenanii jedha. Bidiruu isaanii maal godhan jechuudha? Hin dhiisan jechuudha. Egaa gooftaa duukaa bu'uun Kiristoos duukaa buutu sirrii ta'uun qe'ee ofii bareechachuun biyyaaf ta'uun calqaba maal lama gaafata? Bidiruu mataa ofii, ilaalcha mataa ofii, deemsa mataa ofii, dandeettii mataa ofii uumamumaan isa ganama finnee dhufne isa haadhaaf abbaa keenya irraa dhaalle akkaataa guddina jireenyaa isa kaleessa waliin maqnee dhufne lafan keenyu taanaan lafa teenyee hafna. Kanaaf milkaa'inaaf jireenya kee keessatti calqaba isa kan Waaqayyoon ta'an isa kan keetii kana lafa keessa keenumaa keessatti fannoo keessan isa anaaf jettanii baattan baadhaati maal godha jedha na duukaa bu'aa jedha. Kanaaf Phexros kan isaanii dhiisanii jedhamu dhaqanii yaabbatanii jedha. Yeroo isaan yaabbatan bidiruu Yesuus yaabbatan jechuun for one success milkaa'ina tokkoo fi namni tokko gaafa dhaqee bidiruu Yesuus seenu maal jechuu isaati? Rakkinni Yesuus irra ga'e narraa ga'u, ulfinni Yesuus irra ga'e narraa ga'u, salphina Yesuus salphate nan salphadha, kabaja Yesuus kabajame nan kabajama, lafa Yesuus jiraatu nan jiraadha jedhanii murteessuudha. Wanti balaan bidiruu Yesuus irra ga'e narraa ga'u jechuudha. Mitiiree kanaaf eessatti waaqeffadha? Waldaa kamuu jiraadha? Waldaatti waaqeffattan keessatti akka dibanni waldaa sanas hin fayyaduuf, akka qeen keessan jijjiiramuuf, akka ameen jettanii itti fayyitaniif joottuun ta'inaati. Iddootti waaqeffattan waldaa muluu wangeelii haa ta'u, biraana Kiristoos haa ta'u, tulluu mo'ichaa haa ta'u, wandarbuulii haa ta'u, waldaa kan biraa heddumatti waaqeffattanitti namicha biratti waaqeffattan paasterii haa ta'u raajaa ta'u akka be accept sirriitti subadhaa. Ayyaanni isaa hin ta'a, ayyaanni isaa na jijjiira, ayyaanni isaa yoo na eebbisee nan eebbifamaa jedha duukaa bu'aa malee akka saree maraatu olii gadi hin fiigina. Mee of hin dadhabu jedhame iddoo kanatti gaa Yesuus bidiruu seenee barattoonni isa seenan jedhame diidee sana booddee obomboleettii guddaan tokko maal ta'edha? Hin ka'edha. Raafanni guddaan ta'edha. Lafti bishaan baatti. Bishaani bidiruu baata. Bidiruunoo nama baata miti. Wal lolan hundi wal dhaban. Lafti waan inni haadha hin beeku maal akka dhabe hin beeku. Ana moo beektan xaafii ta'uu dhiisee. Ana moo dheeraa rajistadee bishaan wajjin wal lole. Jennaan erga tina lolteette bishaan gowwaan kan dandeessuudhaan jennaan galee mana dhaadhani. Bishaan immoo harish bidiruudhaan buyya raatteen buyya raayu golgolutti ka'e. Bidiruun immoo erga bishaan simbaadhu jedhe namaan bu'aan harraa'e. Yesuus akka jedhe biyyi lafaa jedhe lolan dhabdu rakkinan qabdu jedhe. Ela biyyi walaa fixu jedhe edem lafti bishaan wajjin wala biyyi walaa kun lattane rafin.
Tooftaatti biyya lafa mootan kan duwwaadha. Akka oolaa qalamuudhaa kaatee maal ta'edha? Gurra buusee du'atti maal ta'edha? Ilakkatti biyya lafaa mootan. Muggutattee, birri qabaattee, fira qabaattee, barattee biyya lafaa mootu. Gurra buustee jiraatta. Eggina misee biru thank you Jesus jedha. Eggina misee abaru maal godhaa jedha? Eebbisaa jedha. Yeroo bakka namni kiiloomeetira kun geggeessan lama geggeessaadha. Dachee kan immoo attu taanaan ati kiristaana miti waan ta'eef amma lafarra jirtanitti maal qabdu? Rakkina qabdu. Ayisa biyya lafa maal godheera jedhee akkamitti immoo ta'e Yesuus zat. Innaa kamalan zat, innaa dhiitan zat, zat. Innaa bidiruu fi bishaan wallalu zat irraf. Warri immoo bidiruu Yesuus seenan amala Yesuus kana seeraan hin beekan. Akka kiristaanota bara kana Yesuusitti amanuuni dhukkuba sukkaaraa radam giffiitii radam manas irraa fayyuudha. Yesuusitti amanuuni dhukkuba garaa kaasaa irraa fayyuudha. Dhaniitu dhufu. Inni arfan maal jirte? Kulaalitiin na dhukkuba. Mataa keessa na fiiga. Dudda keessa na didicha. Inni mataa keessa si fiigu otoo addunyaarra si fiigsee akka qananiisaa fa badhaasa argattaa. Yeroo hundumaa rakkina kee macha garaa keessa na yuusaa. Waraabessi caakkaatti gala malee garaa keetti gala kan jedhamu cafane. Maal takka garaadha si yuusu ani hin beeku. Baasi mana kee keessa maqaa Yesuus tafuura budaa qabdaay of keessaa baasi nama si bukkeetiin of keessaa baase dhaanii. Mataa keessa na didicha mataan ittiin yaadama malee meedaa namni keessa fiigu miti. Maal takka mataa keessa si fiigu yoo rifeensa keessa ta'e hin jiraaniif tafkiidha. Yoo keessa ta'e immoo tonkolii keeti daba yaaduudha waan ta'eef isaan kana of keessaa gadi hin baastu yoo ta'e ati nama hin taatu. Maqaa Yesuusin har'a jireenyi kee haa qullaa'u. Maqaa Waaqayyoo alfaati. Isuma kana baasan shallamaan dhaggeeffadhaa isuma kana. Kana booddee ilame Yesuus inni bishaanii fi bidiruu wal lolanii bidiruu fi hundumtuu wal goolu inni maal ta'e irra faayida. Jesus was what? Sleeping. Mee nama si bukkeen injifannoon kan gootaadha. Yesuus anu biyya gujee keessatti kan namni kaa'ee maali beektaa? Zimmin jedhani. Namni nama hamattu, namni nama komattu, namni nama gajallaati. Taakkaa sooliin caammaa rifeensa namaa taatee hin beektu. Namni haasaa warra jallafaa hin tuffanne hin guddattu. Nama si bukkee sibiraa komoon sirratti tanaanii. Maqaan takka nama mageengeenya machoofte Yesuus ennaa biyyi lafa bishaan ofirraa raasu zeet. Akka jedhu Yesuus ennaa bishaan yoo gurratti si namni ta'e seetan maaree naa jeefti malee mallaggoote ennaa duute gara baagoon naqa. Ishii amma too si ukkaamse bishaan jala lafa keessa si galchee maaree anoo du'ee ganaa si olgeetti lallabuun koo nafuuti tarii Yihudaa ta'uu dhiiseetu kan na ajjeesu bishaan ta'uu danda'a maaree. Anaaf wanti hundumtuu juudhaadha Yesuus waan hunduma gaarummaatti hiikkata. Isa sin dhiinim keessan kana darkistanii qiimii kuuftanii lapheetti daba baattanii haleluuyaa. Jallina baattee hamii baattee har'a bakkee waaqaaf hin taane kana baattee si ooluu si duduu dandeessi xiyoon dhiisiiti. Si ooluu si tuffachuu dandeessi. Gaaf tokko mucaatu qabxii kudhan keesse kutaa kudhan qorameeti kutaa kudhan qoramee lama tuqa tokko fide. Dhaqee dorgomee hundumaa dorgomee kufeennaan beentee dhiisee dhaqee sirba sirbe. Jennaan seexanni abjuun nattee maal hojii dhufteennan Yesuus qabxii na dhoowwate tana taadaa warri qabxii qabne naaf ta'uu beekteen. Warri qabxii qabne naaf ta'uu taadaa atteeni. Ishiinuun jibbite agartee kan waaqni xireeffate seexan hin jaalatattee yaadi. Qaayilitti seexana galee nama isaanii qulqulluun. Qaayil keessa seexana jira jira. Qaayil seexana qabaa nama isaanii hin qabu. Seexanas hin qabu waaqas hin qabu. Zuuratanyaa kiyyoon haalleen. Seexanni nama qalbii hin qabne hin jaalattu. Seexanni eenyufaa jaalatti beektaa? Kan akka baasira jalamaafaa jaalatti. Vision normal nama abbaa mul'ata nama kaayyoof jiraatu nama dooga beeku jaalatti malee seexanni warra kanoo mandala keessa fokkee nama matu maatti goote kana duruu kan ishiin goote dabarteetti. Yoo jirtan harka kutaa galateeffadha. Waaqayyoof galannaa ta'u. Sinitti mu'ani yoo dacheerra jiraattani mataa seexanarra jiraattu yoo duutan immoo gooftaa bira jiraattu. Namni kun naa ta'a jedhu olu tole naa ta'eera jedhu. Ilamaan jedha geessetta yoo duute mataa seexanarra jiraatta yoo jiraatte immoo gooftaa kee bira jiratta. Yeroo duute saaxinii keessa teessee achanna dhattu ati yaadattu hin beektu nuti sobee sii bu'aa malee namni sin beeku yoo jiraatte hindi dubartii ittiin dhalatu mataa seexanaa dhidhiittaa'edha yoo duute immoo gara gooftaadha ta'u. Seexanni nama ajjeeftu hafuura nama keessatti ajjeefti malee taasin seexanni mal lama gootu nama ajjeeftu hafuura nama keessatti ajjeefti malee tooftaa seexanaati kun. Maqaan Waaqayyoo alfaatu waaqni akkasaan jedhe magaalaa kana jedhe Waaqayyo ela tolchaadhaa gadi asitti haa dhaqala gama toon ka'inidha gamanuma as deebi'ee laga kana as amma dhaqee sariitii gafarsa ga'utti ansoolaa gurraacha magaalaa kana gubbaa gattaa'ee jiru argee mul'ataan otoon kana harkaa jiru harka adii tokko billaancii baata yeroo na siiguun argaa jira. Maal jedhe Waaqayyo na qala billaanciin kun naan jedhe kennan dha ijoollee kootiif kennu jedhe kennaan kun immoo uffata gaddaa buddeen gaddaa bishaan gaddaa magaalaa kanarraa kan tarsa
mul'isu naman kennaa addaa kennu naman ayyaana addaa kennu har'a galgala jedhe Waaqayyo kennaa addaa sii jedhe olu taalaa jandi baleera magaalaa kanaaf ati eebba gujeedhaaf ati eebba iyyaatiin magaalaa kanaaf eebba jedha oromiyaadhaaf eebba jedha elas kamarga kesin eebbisa Waaqayyo tokko jedhe isa magaalaa kana haguuge ija magaalaa kana haguuge soba magaalaa kana haguuge otulummaa magaalaa kana haguuge har'a galgalaa kaasee irra sirraanii fadhale Waaqayyo iyyaatiin nagaaddaa jedha taata namarra Waaqayyo kennaa kenne addunyaatti mul'isu jira in guddifatta yoo ta'e ogummaa qabda yoo ta'e ila nama waan asuma keessa fuudhee kennaa kenne ati sarara waan guddatu hiikitaalava joko prevenia sebrashidania zemprega turamo iyyati carraan naga qabeera arra galgala kana Waaqayyo waan addaa si keessa kaa ameen dhagaan jiru arra Waaqayyo waan si ta'u waan seenaa kee bareechu waan galgala kee tolchu waan dukkana si keessa buqqisu waan dhaloonni arganii sitti baqatani waan kakuu kee galmaan sii ga'u arra Waaqa bira waan sii hidhatama arra Waaqayyo magaalaa kana irra waan ta'e sattora taasi meeyyadi halleluyaa rasiriyu ila dagaa divania ila asuma keessa nan jedhe Waaqayyo ila numti iyyeessa kanaaf ogummaa kenne ila galgala kana siyaataw nama tokko Waaqayyo waanum gati qabu wayisi keessa kaa ila xiqqoo dubbattee addunyaaf qoricha taata xiqqoo dubbattee dhagaa furmaata taatam ila waanumati dubbatutti Waaqayyo gatii sii godha waanum noka tokko sii mul'isa waan dhaloonni barbaadee dhabe tokko argita kanaaf har'i guyyaa kee akkasii ta'u sagalee sii ajajeera isin yaa warra amantii hir'oodha Yesuus isa waluun kun isa gochuudhaaf isin yaa warra amantii hir'oo maaliif shakkitu maa sodaattu jedhe bubbeenana bishaanana walitti araaramanaan biyya laa dhadhaabatee waan isaanii walumaan isin eebbisa ganaa safii dhibamtee mandarra joortu mitiif si keessaa bahee biyya dhaala bishaanana waan homte wallaalta bubbee waan homte wallaalta amma bishaan lafa bishaan baachuu dhaga'een kee bishaan bidiruu baachuu dhaga'een kee bidiruu nu baachuu dhaga'een kee madureen koo galgala kana akka jira iyyitee fudhatta si baachuun malee si nyaachuun miti jedha olutaali na baachuun malee na nyaachuun miti wayaa dhagee babbaa kee dubbatu baay'atte rakkinni koo jedha dhukkubni koo jedha yaaddoo nama narra ga'e na baachuun malee na nyaachuun miti jedha abbaatee fata'u raajii raaja waaqni akkas jedhe haala tamma keessa jirtu hin nama si danqaa jiru si baata malee si nyaatu olutaali na baata malee na nyaatu jedhi yaa si baata malee si nyaatu iyyaati na baata malee na nyaatu jedha nama mana jira yoo tarka sana agarsiisu Waaqayyo gooftaa macaadha akkas jedha galaanni rakkinaa si keessa jiru dhukkubna tamma yaaddaa jirtu inni si marse hin abdii si kutachiise wayyoodhaan salphadhe irratti jette akka jedhe Waaqayyo si baata malee si nyaatu nama si bukke qabi ija keessa laaleeti jakku praavaaniya qabi ani raajii ta'e jedhaani maqaa Yesuus jedhaani haala tamma keessa jirtu jedhaani akkasin jedhu waan jedhaani si baata malee jedhaani si nyaatu jedhaani si baata malee si nyaatu akkasin jedhu Waaqayyo haalli kee ammaa kuni si baata malee si nyaatu dhukkubni si keessa jiru kuni mee harkaa dhabuun kee mee kiisiin duwwaa si ta'uu mee namni si jibbuu mee dukkanni si marsuu mee si baachuun malee si nyaachuun miti na baachuun malee na nyaachuun miti jedha innagee maa ta'e kana ajaagadavanya si baachuun malee haleluyaa meme eyuta mana kana na baata malee na nyaatodha barri ulfaataan kun nu baata malee nu nyaata harka dhabni haalli ikoonoomii ol ka'uun nu baata malee nuyi
lolli amma biyya taa'ee jiru nu baata malee haalli ikoonoomii ol ka'ee xaafiin kuma 15 nu baata malee haalli jireenyaa ulfaachuun nu baata malee dhukkuboonni yeroo koronaan dhufee addunyaa dhuunfatu Waaqayyo akkas jedhe galaanni nama nyaatu galaa nyaatu sii ta'a jedhe. Kanaaf har'a akkas naan jedhe Waaqayyo hin yaaddayin habdiin kutiin si nyaachuuf otoo hin taane si baachuuf si ajajameera. Si baachuun malee si nyaachuudhaaf miti olu taali na baachuun malee dhibee na nyaachuun miti dhibee narraa jaakum mana keetti ta'eera. Echa katatarava si baata malee si nyaatu si jiriina malee si ajjeesu si ari'ata malee si qaqqabu si baata malee si nyaatu si ari'ata malee si qaqqabu si baata malee si nyaatu alati gatu waan deemaniya si baata malee si nyaatu Waaqa jedhe si baata malee si nyaatu na baata malee na nyaatu dha yake zoprada si baata malee nama amaneef ta'eera. Hello. Akkatiin jedhe Waaqayyo si baata malee si nyaatu. Kaase ela davana mando. O tokko brava shadania. Mul'atan argaa jirutu waan sammuu koo gararraa tokkoon argaa jira. Dhaggeeffadha. Amma mul'ata dubbachuufani laata akkaataa irraa baadiya. Suma bukkee. Leenca mana kana galchuun dandeenye leenca gurguddaatu ila gara keetti fiigaa jiran argaa. Leencaaf. Inni kaan sodaatee afaan balee. Leenca namoota meeqa nyaachuudha kun akka gorsa qeerransa sitti fiigu bineensa kana keetti fiiguun argaa. Namoonni kaan fiiguu dadhabanii abdii kutanii kufuudhaaf bakka kokana. Isaan kaan immoo abdii kutanii bakka of kennanii akka nyaatamuuf. Jidduudhuma kanaan sagalee akka jiru nagahee. Harkas qabdaa. Inni sitti fiigu si baachuun malee si nyaachuun miti dhaqa. Dhiisee fudhataa kufi ajajeera. Iyyaati na baachuun dhufaa jira malee na nyaachuu miti dha. Yee. Rakkinni hundura keenya si baachuun malee. Lolli kana booddee si baachuun malee. Haalli jireenya ulfaachuu si baachuun malee. Lolli dhukkubni si keessa si baachuun malee. Iyyaati na baachuun malee na nyaachuun miti kootoodhaani. Eenyu kan boru sodaatu kan iftaa sodaachaa jiru eenyunni wayyoo jedhee Waaqa jiru eenyunni hin sodaatin jedhe Waaqayyo gooftaan machaa ana faansa si luugameera hin sodaatin jedhe Waaqayyo si ajajameera. Maal jennaan baadhuun jedhee malee nyaadhuun jenneeni. Yakkatarabashaadiya si baachuu malee si nyaachuudhaaf miti olu taali na baatta malee na nyaatulaani. Inamatti si ajajee ela shikkatarabando si baachuudhaaf malee si nyaachuu mirga qabu. Si baachuu malee si fudhachuu mirga qabu. Si loluudhaaf malee si loluu humna hin qabu. Eo tamane. Badin si tasaa yomna bame situ na olche. Mayetani. O pasha kataravadia. Ela tikarivania. Berkol gazati. Yadina koda. Agi sedani. Isan kanan duro sibagade. Nango womedin lakkaati naaf ergamte nabaata turte isa nammar'aatti miilaan deemedhaani dachaa nabaatadhaani namni harki keenya bira ga'uu danda'u harkas cabsinee eebbisa akkasiin jedhe Waaqayyo si yaaddeesse abdii kutachiise si doorsise na caala jette lakkii min baqatiin itti baqadhu si baachuun malee si nyaachuun danda'u. Abbaan tee mataa qabatee maalaa godhule? Baaga maddan. Inni itti sodaatta si baachuu dhufe malee. Itti maaloo. Nama si buqqi. Nama nanaadhi. Farda gaarii argatteedhi. Inni sitti fiigaa jiru. Si bira ga'uun malee. Lafaan si dha'uun miti dhiin.
sibaataadhiin eebba gurguddaa moosistu nyaatadhiin namni amanu harka isaa na biraan haa ga'u. Dhibee damgifiitii, sukkaara bashixaa, kiltaarotii, dhibee garaa, dhibee mataa, dhibee si yaaddese, haadhaaf abbaa kee, obbolaa kee, waan si marse, waan si hidhe, waan nagaa kee irra taa'e, sansalata ulfaataa sammuu kee gararraa ta'e akka jedhe Waaqayyo hin yaadda'in si nyaachuuf si baachuu malee si nyaachuudhaaf humna hin qabu Waaqayyo. Inni sitti fiigu muluunsaa si baachuun malee si nyaachuuf miti. Haadha keef abbaa kee nyaachuun miti. Waaqayyo isa har'a sodaattu kana ittiin na galateeffatta Waaqayyo. Haleluuyaa. Mee na baachuun malee na nyaachuun miti dhaa. Rakkinni kee maal jedhe? Kan si baatu malee eeyotamanii mooshi. Bara akka tulfaatee namni jiraachuu dadhabee mindaan kee xinnoo kana keessa barri kun si baata moo si nyaata? Xalayaan gaddaa sitti birree abdii si kutachiise kun si baata moo si nyaata? Dhukkubni asii basiisi waraanee manna kimii hin dandeenyu jedhee guyyaa sitti dukkane wayyoo si jechiise kun si nyaata moo si baasa? Bofa namoota hundumaa idditee fixee nama gumaa itti tokkotu qaaf tokko Phaawulos qoraan fuudhee nama tagetti goote. Hin buqqa'in jedhee Phaawulos taa'ee. Ijoollee maaltu isin iddeenaan? Kana isin iddeenaan? Wayyoo namichi kun nama gumaati. Wayyoo dhaniiyyan. Phaawulos akka jedhe jaaruu tafaanaa dheen. Namoota meeqa idditee ajjeeftee maqaa namoota bal'iftee bofa nana ana maqaa konaa geddartaa dheen. Na furdistaa dheen. Otun boftirra taatu Phaawulos maal ta'eedha? Inni dhiidheedha. Seebisu ati xaasaa machuuf tola jettu fakkaattee kan jiraatu simboo sii kenna simboon nama kabaja yoo amante kun sii ta'a. Nama si bukketi jedhin haadha guyyaa kotaadhaani. Inni biyya nyaate siif nyaata ta'a. Bofa biyya meeqa iddee biteeti Phaawulos ishii kanaadhe ol fuudhe. Booftes keessa teessee vitaaminiitti gadhiiftee Phaawulos mucaan furdate. Yoo ta'u mana maaloo otoo amantuutaa gartee hin baqattamati. Mi warra jirtan eewwata mana kan agita buusa mandona prava shidas ishii kana ishii sirrii dite jennaan wayyoo adueka Phaawulos akka jedhan bofaan maqaa koo naa geeddartaa namni uqqataadha naan jedhee macaafa naan barreessaa na furdistaa ulfina Waaqayyoo mul'istaa dheen bofaan amma lafa dhaadhu inni amma lafaan dhaa jennaan Phaawulos qoraan itti dabaleera bofittiin ho'an dandeessu. Na furdisi kan na daftee bada furdisi. Inni ta'edha biyyi mucaan furdate. Seenaan ikkoo Phaawulos jechuun ismoo dijoo kennoo hidhatti. Seenaan itti si beeku sirraa kaasa. Deebitee immoo akkuma yeroo yoo bishaan ifatu bishaan xaxxina gaatana namoonni hunduu maali ijoollee waan isaanii bishaaniif qilleensuu dhabuuf fedhan. Har'a miilaan isaa galgala kana sirratti dubbatamuun hollaan waa'ee kee gaarummaa isaa itti ka'a. Suma waan xiqqoo kana baattee deemtu sumatu boru nama guddaa ta'a. Ela macaduu qulqulluun turfaa jira ammas maqaa Waaqayyoo ulfaatu. Mee na baata malee na nyaatudha. Ida dhaabachaa jirtu ta'a. Mee daqiiqaa tokko walitti haasaa akka wal bakki jirta jetti ana naan galle bir jedhaanii. Ana naan galle bir jedhaanii. Waan namni baqatu baqachaan tureedhaanii. Eggina mataan dhukubaa tureedhaanii. Eggina miduu bu'aan tureedhaanii. Lakkaa inni nama ajjeeseedhaani. Anaan ni nan ajjeesuudhaani. Ani jedhaani maqaa Yesuus hin jedhaa. Asiidii waa namaa gubuudhaadhaani. Bofichaan iddame namni bofittiin iddite irraa nafu akka seera isaaniitti baqqannaa Phaawulos iddamu namittiin kun nama gumaateedha. Namichi maal nama gumaati bidiruu caccabaa keessa taa'ee namaan biddeen nyaadhaa waan taatan jedhu nama biyya abdii abdachiisutu nama gumaati hin galleefim. Waaqayyo sirraa beekamuudhaaf miidhana waan ajaa'ibaa tokko godha. Manum kee keessatti waan ajaa'ibaa waan takkaa sammuun keetti hin gaabbine waan takkaa deebitee itti guggumne Waaqayyo waan dhaloota afaan qabachiisu nama barbaadamaa si gochuudhaaf jecha ila qoricha si biratti malee hin argamne sagalee si biratti malee hin argamne eebba si biratti malee hin argamne si keessa kaa'eetu nama barbaadamaa si godha. Iyyaatiin abaachuu dhufte malee na nyaachuun dhufneedhaanii. Bofittiidhaaf guyyaa dhumaati. Phaawulosis maqaa salphinaa baachuudhaaf guyyaa dhumaati. Ana booddee ishii kanaadhe idditee itti rarraatiidhaaf ishii kanaadhe naani ibiddarra qabe ibidda hin dandeessu bofti. Sana booddee xab jette bidegeette bofittiin hin gubatte.
Phaawulos garuu jedhan eennan kun nama toontaane waaqolii keessaa tokko waan jalloota afaanii dhusirra kaa'a Waaqayyo. Mee waan jalloota afaanii dhuedhaa harki Waaqayyoodhaa narra kaa'edhaa. Bofittiidhaaf guyyaa dhumaati akkanaan jedhu Waaqayyo naman guyyaa dhumaatiif gadda irraa geggeessuun qaba Waaqayyo. Har'a akkas naan jedhe waan magaalaa kana rakkisu ila abbaa qabeenyaas haa ta'u kan qullaa kan galatu paastariis haa ta'u kana cabarbaree jiraatu raajiis haa ta'u kan maqaa namaan nagadu sobduus haa taatu warra maqaa namaatiin deemu Waaqayyo waan xiqqoo tokko kaasee magaalaa kana keessa nan geggeessedha Waaqayyo. Kanaaf rakkinni kana booddee si baachuun malee si nyaachuudhaaf humna tokkoyyuu